hundeeffamee fi waliigaltee nagaa Piriitooriyaa keessatti tolfame to'atu har'a gamtaa kanaan beekamtiif badhaasa argatee jira. Koreen to'annaa kun baatii muddee bara 2015 magaalaa Maqalee keessatti hundaa'ee miseensota 21 kan qabu yoo ta'u ogeessota waraanaa fi siviilii kan of keessaa qabudha. Dura ta'an Komishinaa Afrikaa Musaa Faakii Mahmat miseensonni koree kun haala tokkummaa Afrikaa agarsiisuun hojii gaggeessan dinqisiifatanii gamtaan Afrikaa Itoophiyaa keessatti nagaa waaraa akka argamuuf ni hojjetaa jedhan. Kana malees nagaan lammiiwwan Itoophiyaatiin hoogganamu akka jajjabaatuuf sin jajjabeessinaa jedhaniiru. Biyyooti gaanfa Afrikaatti jila addaa Yuunaayitid Isteetsi ka ta'an Maayik Hamer koreen kun nagaaf jecha tajaajila gaggeesse nan dinqisiifadha jedhan. Gareen kun hojii waliigaltee nageenyaa sana keessatti qooda ijoo qabaate akka tures ibsaniiru. Kana malees aangawoonni Itoophiyaas ta'e kan Tigraay nagaa waaraa fiduudhaaf kutannoon akka hojjetaniif Hamer hubachiisanii jiru. Waliigaltee nagaa tolfame gamaaggamuuf Finfinnee keessatti wiixata darbee kaasee kan gaggeeffamaa jiru kanarratti aangawoonni mootummaa Itoophiyaa fi Tigraay waliigaltee kana guutummaatti hojiirra oolchuuf akkasumas itti fufiinsaan nagaa fi dhimmootii nagaatti hidhata qaban ilaalchisee marii gaggeessuu waliigaluu isaanii gamtaan Afrikaa beeksisee jira. Biyyoonni dureeyyiin G7 jedhamanii fi gamtaan Awurooppaa gama isaaniin ibsa baasaniin gamtaa Afrikaan kan hundeeffamee fi waliigaltee tolfame gareen to'ataa ture hojiin ni gaggeessaa ture dinqisiifatanii jiru. Walitti bu'iinsi bulchiisa naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessaas haala wal fakkaatuun mariidhaan akka furamuuf hubachiisanii jiru jechuudhaan Mulugeetaa Asbahaa Maqaleerraa gabaasee jira. Aangawoonni Itoophiyaa gaazexeessaa Muhiddin Mohammad Abdullahi kan ji'a tokko dura guraandhala 13 to'annoo jala oole haalduree tokko malee gallakkisiisuuf miseensota pireesii akka fuudhetti hidhuurraa akka of qusatan koreen mirga gaazexeessotaaf falmu CPJ'n kibxata kaleessaa beeksisee jira. Fuula feesbuukii isaa Mukseedin Show jedhamu irratti gabaasaa fi yaada kan maxxansu Muhiddin humnoota nageenyaa hidhati isaanii hin beekamneen mana isaa magaalaa Jigjigaa keessa jirurraa fuudhamee to'annaa jala ooluusaa marsariitiin oduu walabni Addis Istaandard jedhamuu fi dura taa'aan waldaa gaazexeessota bulchiisa naannoo Somaalee Abdurrazaaq Hasan gabaasaniiru. Bitootessa 4 aangawoonni Muhiddin oduu sobaa fi haasaa jibbiinsaa tamsaasuun akka seera hawaasa jibbiinsaa fi odeeffannoo sobaa Itoophiyaa cabse jechuudhaan himataniiru jedhan Abdurrazaaqii fi waraabbii waraqaa himannaa CPJ'n arge. Muhiddin yakkamaa ta'ee yoo argame hidhaa hanga waggaa 5 adabamuu danda'a. Aangawoonni mootummaa bulchiisa naannoo Somaalee gaazexeessaa feesbuukii ofii irratti namoota siyaasaa qeequu isaan qofa seeratti dhiyeessuun qabeenya uummataa qisaasuu waan ta'eef dhiisuu qabu jedhan Afrikaatti qindeessaan sagantaa CPJ Mutookii Mumoo. Aangawoonni Muhiddin hatattamaan gadhiisanii galmee yakkaa irratti banan kuffisuu qabus jedhan. Aangawoonni Itoophiyaa yeroo waan gaazexeessonni jedhan ittiin tolleetti aadaa isaan hidhuu kana xumuratti tolchuus qaba jedhaniiru. Abdurrazaaq CPJ'tti akka himanitti hojjetoonni nageenyaa Muhiddiniin himannaas ta'e ibsa tokko malee guyyootii 6 bakka hin ibsamnetti tursanii turan. Guraandhala 19 garuu gara buufata poolisii godina Fafaan Jijjigaa jiruutti dabarsan jedhaniiru. Muhiddin guraandhala 20 yeroo mana murtiitti dhiyaatu poolisiin olola sobaa tamsaasuu jechuun himate. Qorannaa dabalataa hanga gaggeessanitti to'annaa jala akka turuuf guyyoota 10 kennamuu Abdurrazaaq ibsaniiru. Mootummaan Biriteen koolugaltoota kanneen data siyaasaa dhorkaman fedhii ofiin gara Ruwaandaatti deebisuuf $3,800 kan kaffaluuf ta'u beeksisee jira. Dhaabbati oduu Faransaay Agence France Presse akka jedhetti karoorri kun qophii fedhii ofiin gara Ruwaandaatti dhaqu kaduraa isatti aanuudha. Kun kan ta'e innaa ministeeronni koolugaltoota Ruwaandaatti deebisuuf yaada adda addaa dhiyaatan irratti mari'achuu jalqabanitti. Karoorri inni booddanaa kun koolugaltoonni gara biyya dhaloota isaaniitti osoo hin deebi'in UK gadhiisuudhaaf kaffaltii yeroo kennamu kun isa jalqabaati. Kaayyoon isaas koolugaltoota 1,000 lakkaa'amaniif kanneen Biriteen keessa jiraachuudhaaf eeyyaman qabaanneef biyya isaaniitti deebi'uu hin dandeenyeef gamasii baasuuf jecha.
Ajaans Firaans Pirees akka jedhetti waggoota darban keessa koolugaltoota 19,000 ta'antu fedhii ofiin UK'dhaa baafaman. Gara oduutti aanutti ceenummoo poolisiin Afrikaa kibbaa jechaa moloksoota 3 kanneen bataskaana ortodoksii kooptii kan Masrii keessatti raawwatameen wal qabatee shakkaman to'annaa jala oolchee jira. Kibxata kaleessaa Piriitooriyaa kaaba bahaarraa kiiloomeetira 50 fagaattee kan argamtu Kuulinaan keessatti ajjeefaman akka poolisiin jedhutti shakkamaan yookaan shakkamtoonni homaa osoo hin fudhatiin bakka sanaa ba'aniiru. Waraananii ajjeesuu kana maaltu akka kakaase garuu ifa miti. Dhaabbati oduu Faransaayii Ajaans Firaans Pirees akka jedhutti namni ganna 35 gaafa bitootessa 14 mana murtii Kuulinaan jedhamutti dhiyaata jedhamee eegama. Poolisoonni akka jedhanitti miidhamtoonni 3 waraanamanii kan madaa'an yoo ta'u miidhamaan narfaffaan lubbuun hafe immoo osoo baqatee kutaa biroo keessa dhokochuusaa dura ulee sibiilaan harka isaarra rukutamuusaa dubbata. Ministeerri dhimma alaa Masrii ibsa kenneen qorannoo ajjeechaa moloksoota Masrii 3 irratti gaggeeffamaa jiru embasii Masrii Piriitooriyaa jiru waliin itti dhiyeenyaan hordofaa jirra jedheera. Hawaasni amantii ortodoksii kooptik Afrikaa kibbaa keessatti maatii gara 4,500 kan of keessaa qabu ta'uu waldaan kiristaanaa kun marsariitii isaarratti ibseera. Hooggantoonni Heetii miseensota mana maree ce'umsaa 7 maqaa dha'uun yeroo murtaa'e kan Yuunaayitid Isteetsi kennite guutuuf ariifachaa jiru. Kunis muummicha ministeeraa biyyattii Eeril Heenrii aangoo irraa bu'an kan bakka bu'u ta'a. Heenriin Ameerikaa fi hoogganoota hawaasa naannoo Kaaribiyaan yookaan Kaarikoom jedhamurraa dhiibbaa dhufeen wiixata darbe galgala aangoo gadhiisan. Yaadni mana maree ce'umsaa Heetii hundeessuu jedhu kun biyya jeequmsaan rakkatte bulchuuf walgahii hoogganoonni Kaarikoom magaalaa guddoo Jamaayikaa Kingston keessatti wiixata darbe taa'an irraa kan argamedha. Karoora kanaan manni maree ce'umsaa miseensota 7 kan of keessaa qabu yoo ta'u isaan keessaa 6 tumsa siyaasaa Heetii adda addaa bakka bu'uun 7ffaan immoo bakka bu'aa damee dhuunfaa ta'a. Dabalataan immoo miseensota sagalee hin kennine 2 waldaalee siiviikii irraa kan of keessaa qabu ta'a jedhameera. Manni maree kun muummicha ministeeraa haaraa filachuuf filannoo pireezidaantummaa itti aanu gaggeessuuf kan qophaa'u ta'a. Miidiyaaleen oduu akka jedhanitti hoogganoonni Heetii eenyu akka mana maree kana keessa taa'u beeksisuudhaaf yeroo sa'aatii 24tu kennameefii jira. Lammiileen Heetii biyya ijoollee mana barumsaa deemuu danda'anii fi warri isaanii nagaa akka ta'an beekan argachuu qabdi jechuudhaan Kaarikoom ibsa wiixata darbe baaseen hubachiiseera. Kaarikoom ibsa wiixata darbe baaseen karoora mootummaa ce'umsaas beeksisee jira. Fedhii fi jajabina qooda fudhattoonni Heetii daandii deemokiraasii tasgabbii fi badhaadhinatti deebisuuf waadaa galuu isaanis ni galateeffannaa jedhe. Muummichi ministeeraa duraanii Heenriin xayyaarri isaanii naannoo Yuunaayitid Isteetsi Poortoriikoo keessa bu'uuf erga dirqamtee torban tokko booda aangoo isaanii gadhiisan. Gara gabaasatti aanutti ceenummoo walwaraansa kaaba Itoophiyaaf hongeen dararamaa akka turte naannoon Tigraay amma immoo qarqara afaan beelaa jiraachuu ilaalchisuudhaan kan Associated Press gabaase kunoo. Walitti bu'iinsiif hongeen bakka keessatti hammaatee ture naannoo gammoojjii Tigraay qarqara afaan beelaa jirtu bakka waraana waggaa 2f jijjiiramni qilleensaa dhiibbaa fideen manca'ee jira. Dirreen yeroo tokko lalisaa ture amma gogeera. Kunis qormaata hamaa jiraattota mudateef ragaa guddaadha. Haala dhugaa ta'eef gaddisiisaa kana kan argan daayirektara buufata fayyaa Fanaarwaa Taaddasa Mahaariiti. Ofii isaanii sababa walitti bu'iinsa uumameen qe'ee isaaniirraa akka buqqa'an Mahaariin mana isaanii humaraa jirurraa waa hunda dhiisanii Maqalee keessa daatan. Gara waggaa 3 booda carraa argatan itti fayyadamanii Fanaarwaatti ogeessa fayyaa ta'anii hojjetaa jiru. Haala hamaa kana innaa ibsan akkas jedhu. Nothing is here, just eat. So for the sake of just save their life, getting food, they are just. Namoonni baay'een rakkachaa jiru. Beelaas jiru. Du'aa jiru. Qormaanni mudate guddaadha. Waraana gaggeeffameen hospitaala guddicha Maqalee keessa jiru Aayidariin dabalatee dhaabbileen fayyaa waan diigamaniif kunuunsa bu'uuraa kennuudhaaf rakkachaa jiru.
buufata fayyaa fenaarwaa keessatti haati ijoollee 10 aadde Araay Girmaay daa'imman ishee lakkuu waggaa tokko Asaffaaf Matkal dabalatee daa'imman hanqina midhaan nyaataan miidhaman kunuunsu. Buufanni fayyaa kun karaa nyaata dabalataa fayyadamaaf qophaa'een lubbuu oolchuuf katattaafatu yoo ta'u daa'imman miidhaman kanaaf deeggarsa taasisa. Araay Girmaay jireenya qonnaan bultummaarraa gara homaa of harkaa dhabuutti ce'uu isaanii ennaa yaadan beelli harkatti fudhachuu isaatti gaddu. Nyaanni dabalataa buufata fayyaa kanaa daa'imman koo jiraachisa. Soorata isaan argatan tokkichi kanuma. Yeroo tokko qonnaan bulaa ture amma homaa hin qabu beelli nu mo'ateera. Ijoolleen waggaa tokko soorata kana qofaarratti hirkatu jedhan. Abdii kutannaan kun haadholii buufata fayyaa kana keessa jiran biroo birattillee ni mul'ata. Abdii kutannaan kun buufata fayyaa bira taree kaba bal'ate yoo ta'u jiraattonni gandeenii manni isaanii duwwaa ta'uu isaatiin dandammachuu waan hin dandeenyeef gara waajjira hoogganoota aanaatti yaa'u. Aanaa Masoboo keessaa hongee kanaan dura argamee hin beekneen karifatan qonnaan bulaan waggaa 70 Haayilee Gabra Kiristoos lafa isaanii gogee qotu. Dirree lalisaan yeroo tokko horiin irraa nyaachaa turan amma gogaa ta'eera. Abdii kutannaarraan kan ka'e Haayilee Gabra Kiristoos yaadannoo beelaa bara 1980 qalbii isaaniitti waan dhufeef ji'oota dursanii qotuu jalqaban. ገንዘብ ልለዋ በቃ ላሸጠ ሶይል ሓደ ነገር ምራኽ ልለዋ ሓደ ነገር ላለ ላሸጠ በቃ ሸይጥ ይበልዕለው nuti homaa hin qabnu waan tokkollee hin qabnu gariin lubbuu oolfachuuf qabeenya isaanii kan akka loonii gurguranii itti gargaaraman bakka qonnaa 3 qaba wanti irraa oomishamu hin jiru loon gurguruun yeroo wanti nyaatamu biraa hin jirretti mala ittiin jiraatan ta'eera. Walwaraansa waggootii lamaa dabalatee rakkoon beelaa kun haala walxaxaa uume sochii hojii qonnaa kan danqe yoo ta'u xaa'oo argachuufillee rakkisaa taasise. Tokkummaan mootummootaa fi Yuunaayitid Isteets sababa hanna aangawoota Itiyoophiyaan raawwatame irraan kan ka'e gargaarsa dhaabuun isaanii adeemsa gargaarsa namoomaa gufachiise. Jiraattonni duruu rakkoo keessa jiran kuufama midhaanii qaban qabsaa'ota Tigraay deeggaruuf arjoomaniiru. Kunis hanqina kana daran hammeesse. Qonnaan bultoonni tokko tokko humnoonni mootummaa federaalaaf michoonni isaanii midhaaniif horii humnaan duraa fudhachuu isaanii dubbatu. Ogeessa hariiroo sadarkaa addunyaa akka ta'an Edgar Gituhaa saamicha gargaarsa namoomaa akka tooftaa waraanaa mootummaan Itoophiyaa TPLF'n dhabamsiisuuf itti gargaaramitti ilaalu. Kun garuu akka seera namooma sadarkaa addunyaatti seeraan alaa jedhamee fudhatama. The government has actually weaponized food and by taking the food aid that has been sent to the mootummaan gargaarsa midhaan nyaataa gara naannoo Tigraayitti ergamu fudhachuudhaan midhaan nyaataa akka meeshaa waraanaatti itti gargaarame. Mootummaan imaammata dachee irraa waan hunda fixanii duwwaatti hambisuu itti gargaarame. Kun immoo seera sadarkaa addunyaatiin dhorkaadha. Siiviloota balaarra kan buusu mala waraanaa gargaaramuun dhorkaadha. Aangawoonni Tigraay akka jedhanitti mootummaan federaalaa rakkoo uumame kana xiqqeesse jechuun kan himatan yoo ta'u Tigraay immoo seenaa ishee keessatti beela hamaa keessa isa tokkotu see mudate. Rakkoo namoomaa hamaa kana gidduu seenuun hawaasa addunyaa hatattamaan akka barbaachisu kan ibse qaamni komee dhaggeeffatu kan Itoophiyaa Ombudsman namoota gara 400 ta'an beela naannoo Tigraay Amaaraa keessatti mudateen du'uu isaanii beekamti kennee jira jedha gabaasi Associated Press. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Itoophiyaa keessatti rakkoowwan amma mul'achaa jiraniifis ta'ee kanneen kanaan dura turaniif furmaata akka ta'uuf mariin biyyoolessaa akka taasifamu gama mootummaa Itoophiyaan koomishiniin erga hundaa'e waggoota lakkoofsiseera. Mariin biyyoolessaa Itoophiyaatti taasifamaa jiru kun dhugumaan rakkoo Itoophiyaa keessaaf furmaata ta'uu danda'a. Mitukku Faqaaduu namoota yaada marii kanarratti hirmaataniif ogeessota dubbisuudhaan kan qindeesse qaba. Koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa gama isaan rakkoowwan nageenyaa ammayyuu biyyattii keessatti mul'atan hojii koo akkan hin hojjenne
na taasiseera jechuun mana maree bakka bu'oota uummataaf gabaasa dhiyeessee ture. Bakkeewwan rakkoon nageenyaa hin jirretti immoo aanaa tokkorraa namoonni 10 hawaasa sadarkaa garaagaraa irra jiran kanneen bakka bu'an yaadota marii biyyoolessaa irratti mariif dhiyaachuu qaban jedhan irratti karaa koomishinichaa dhiyeessaa jiru. Yuuba Naggasaa Naga'oo godina Shawaa Bahaa irraa yaadota marii koomishinichi fudhataa jiru irratti kan hirmaataniiran mariin biyyoolessaa kun rakkoo nageenyaa amma keessa jirruuf furmaata fida jedhanii amanu. Amma gaabara kana keessa kan amma yaaddoon ta'ee bitti yaaddofti nama wal fixu kana nama dhumu kana yeroo 2-3-4 taraan dura teenyee jirra. Har'a immoo aanarraa amma nama 80 nama 100 dhufeera. Kan dhufe kun immoo kecha wal fileet nagaa dubbachuudhaaf nagaa irratti mari'achuudhaaf araan akkamitti akka bu'u akkamitti akka wal qabatu. Kunumtu jaarsa biyyaatirraa abbootii gadaatirraa abbootii amantaatirraa haadha siiqqilootirraa dubartoorraa afoosharraa hunduu dhufeera jira dargaggoorraa dhufanii amma asitti mariirra jiru. Mariin kun nagaa nuuf fida jedhee yaadaan. Itti dabaluunis qaamoleen wal waraanan lamaan waraana nurraa dhaabuuf waadaa nuuf seenutu isaanirraa eegamaa jechuun ibsu. Warri lachuu waadaan waa galan kan bosonaa akka nurraa waraana nurraa dhaabu kan ajjeesu obboleechisaati kan du'u obboleechisaati kuni akka walirraa dhaabatu dhugaa badde dhugaan immoo akka argamtu dhugaan yartuun qabdu dhugaadha kan nama balleessu dhugaan isaan hundaatu akka dhugaatiin akka argatan kana barbaannee fala kanaa akkamitti akka walitti finne akkamitti akka araara dubbannu kunoo marii calqabneerra kana beekuun akka danda'amu warri bosona jiruuf ta'eefu mootummaas ta'eefu mootummaan lallabichaa hin taane hojjaarran agarsiisuu qabna. Adde Maariyaamaa Ibraahim aanaa Fantaalleerraa hojjettoota mootummaa bakka bu'uun yaada marii biyyoolessaaf dhiyaataniif warra marii koomishinichi qopheesseeru irratti hirmaataniiran keessaa tokko kan ta'an adeemsa ammatti jiran akkas jechuun ibsu. Akkaataan mariin itti adeemsifamaa tures wantoota biyya ijaaru malee wanta biyya deebi'u miti. Namoota ciccimoo ta'an yookaan namoota biyya nuwwanii bakka nuwwanii siyaasa yookaan wanta danqaan uumne tokko ofitti amantummaadhaan haga sadarkaa federaalaatti deemanii rakkoo jiru uummataa gad bu'anii quuqama uummataa ibsuu danda'an akkaataa of keessatti filanneeti baasuuf itti deemaa jirru. Haalli biyyattiin keessa jirtu gama nageenyaan ulfaataadha kan jedhan Adde Maariyaamaan marii kanarratti hirmaachuun furmaata fidas jedhu. Haala biyyatti yoo ilaalle akkuma waliigalaatti haala naannoottis ta'ee akka biyyattiittis yoo deemne yoo ilaalle haalli biyyattiin irra jirtu baay'ee ulfaataadha. Haala nageenyaatiin wal qabate jechuudha. Haala nageenyaa kana qabbaneessuuf abbootii amantaa hojjetaa mootummaa hawaasa jiraattota kamuu ta'ee dhimmi nageenyaa